Hey guys, jirtuu hordoftootaa fi daawwattoota maatii kootii nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha waanuma jiru isinitti himuudhaaf kanan dhufe waan hin jirre barbaadee fiduu osoo hin taane waanuma jiru jechaadha. Kanarraa isinitti himuuf dhufe waan na qunname yookiin waan na aggaxxame isinitti himuu dhufe meebii narraa barachuu dandeessu jedheeti. Dhugaa rabbi kanarraa ammaa qaldiin jiru guyyaa hundayyuu numa qallada miti jechuudha. Anuma kolfitanii har'a ammaa qaldiidhaa miti. Isuma dhugaa qabadheen dhufe tarii irraa barachuus dandeessu. Waan na aggaxxame kunillee akka isin hin aggaxxamne yookiin akka isin hin qunnamne anarraa haa barattaniif dhufe guyyaa har'aa jechuudha. Kanaan dhufeef walumaa galatti jechuudha. Akka hin shawwadametti obbolaan koo kan biraa akka hin shawwadamnedha. Maal isinitti fakkaate guyyaa tokko guyyaa Jum'aa ture naannawa sa'aatii galgalaa jechuudha. Laayivii seeneen ture akkuma nama kamiyyuu laayivii irra taa'ee taphatu qalladu maal jedhu jechaadha. Sana booddee namaa wal baraa deemtaa adeemsa keessaa namni koomentii si barreessaa si jajjabeessaa akkasuma kasi arrabsullee jira kan waan gaarii si barreessu kan si jajjabeessullee jira. Alhamdulillah rabbil alamin ani baay'ee taqaaraaniin qabu jechuudha. Nama waan gaarii naaf yaadu nama na jajjabeessu bicha baay'ee yeroo baay'ee laayivii seenu yeroo hedduu ijoolleen keenya nan takataattalanii uummata aadaadii kanneen zeegaa biraa ምናምን waan akkasii. Kaza osoma akkasumatti qallannu mucichi tokko seenee ture. Seenee yoo isin jedhu koomentii manaa barreessa malee fuula isaa argeen jiru. Ani kophaa koo seena. Nama wajjin gruupiin seenu yookiin laayivii nama wajjin seenu kophuma koon seene waan qalladee waan taphadheen baya. Kana yoo jedhu hanga isa dhumaa dhaggeeffattan malee koomentii barreessuuf illee hin deemina. Uma tokko illee hin faradina waan irraa barattanii fi isin barsiisuudha wanti an odeessuu deemaa jiru jechaadha. Kazaan seenee na jajjabeessee maashaallaati gobaziidha akkasiidha akkuma nama jajjabeeffamu jechuudha. Galatoomi jedheetu maannin callisee inni maaliidha Araba mucichi jechuudha. Araba Saudi Arabiyaati. Maqaan isaa Muhammad jedhama. Anna naaf hin barreesse galatoomi jetteetu maan bira kutta malee wanni addaa maaltu jira koomentii waanuma baratamaadha. Namni kamiyyuu waan badaas barreessa mishaas barreessa gaariis barreessa si jajjabeessa si xiqqeessa kuni waan jiruudha malee womaa wanni inni dinqisiisu tokkollee hin jiru. Guyyaa sana akkasumatti hin darbee namoonni tapha hordofan jiru miti. Ani dhugaa waa'ee taphaallee hin beeku. Ani tapha maaloo ta'e akkasii ta'e eenyuun daggafta uumama jedhee na gaafatee ani waanuma taphaa kanaayyuu hin beeku. Ani kubbaa yoo jedhamuyyuu tapha kubbaa miilaa gaafa jedhamuyyuu gurra koo qofaan dhagaa malee illaalu tasuma ta'ee dogoggoreeyyuu jedhee waanuma jiru itti hime isuma dhugaa jiru dhallee ani daggaafii eenyuutiyyuu miti. Kaza ani kelee daggafaa naan jedhe waaw. Xurona desela jedheetuma jaluma qalalli godhee dubbii akkasuma dhaabe. Amma gaafa kaanii mootii guyyaa lammaffaa dhufeetiniin seene iraata nyaadhee dhufaa jira minaamin inni jedheennaan iraata yeroo baay'ee ani nyaadhu jedhee waanuma jirutti hime jechuudha. Maaliif homaamennaan akkam furdanneef jecha ani iraatii baay'een fayyadamu. Waan qalallee akka tasaa waan akka aappilii homaama yoo ta'e malee nyaadhu dhugumatti illee ani iraata nyaadhu. Waanuma dhuguma jiruudha kanan ittiin. Sana booddee ani injira miti PC takkitti nyaadheera intina lukkuunaan jedhe. Chikinii PC takkitti nyaadheenaan jedhe. Sana booddee maaltu si hojjatee jedheen. Maaltu si hojjateena obboleettii keetii moo sarraatanyaa qabdammoo ofii keetii hojjette moo haadha keettu si hojjatee jedheen. Akkas jedheen innaan ani obbolaan qabu ani maatii kootiif mucaa kophaati yookiin bichanyaa lijneenyoomaa manaan jedheenatti gaariidha jedheetumaan hin callise. Guyyaa sanas akkasuma bira dabarre guyyaa lammaffaas hin ga'e waan isin ajaa'ibu isin himuu deemaara dhugaa rabbi. Guyyaa sanas bira dabarre guyyaa lammaffaa mootiyyuu yoo niitoorkiin koo wanta wayii ta'eera na qabee jira niitoorkiin koo. Koomentii takka inni naa barreessu silkii birootiin yoo ilaalu koomentii inni naa barreesse argeera. Yeroo argeedhu akka kaleessa akka obbolaan qabne obboleettiin qabne obboleessan qabne natti himeetiin hin jira. Gaafa inni waan sana natti himuyyuu nama raree rakkoon qabu namni koo waliin dhalachuu qofa osoo hin taane kan badhees akka obbolaa keetitti ilaaluu dandeessa.
Kana booddee akka obboleessa kootittan si ilaala aizok jabaadhu ati xankaarraadha goobaziidha nama aggaxxama obbolaa qabaachuun dirqama miti jedhee nan jajjabeesse akkuma aadaa keenyaatti jechuudha. Amma guyyaa gaafa sadaffaa mootu gaafa dhufee koomentii irra naa barreessu macarrashaa irra yoo neetworkiin na rakkisu irratti haati isaa akka lubbuun darbite natti himeen ture. Haati isaa hanga lubbuun ishee darbiteertu ji'a 2 waan akkasii keessatti walumaa galatti hazanii yookiin gaddarra jira jechaadha inni. Naas hazansise baay'ee obboleettiin qabu naan jedhe obboleessan qabu naan jedhe akka kaleessa akka har'aa mootuyyuu haadha sin qabu gaafa inni jedhu baay'ee rifatta dhuguma godhee baay'ee rifadhe ani ndoo hin booyeeyyuan maaliif iyyuu nama rareera bakka kophaa koo mana keessan taa'a naanin jedhe san booddee akkasumatti PC taaneerra walumaa galatti akka obboleessa kootti si ilaala jedheeni akka obboleettiitti na ilaalta jedheeni walii galleerra gaafaan live seenu na wajjin seenaa in qalladaan barreessaan taphataa waan nyaatee natti nima waan dhuge bakka deemee bakka oolee galee waan akkasii natti kana hundumaayyuu live marra koomentiidhaan natti hima. Sana booddee ani naan jedhe ispoortii oolaa yeroo baay'ee tamaarii yuunivarsiitiitti baay'ee ispoortii oolaa akkana jiimbeetii deemaa uumama naan jedhee warroota waan ulfaatan kaasan kana jira miti waan akkasii kanan kaasaa jedhee natti himee porofaayilii tokko jijjiirratee porofaayiliin inni jijjiirrate suni laali mucichinni irra kaayate daratiin isaa hammam takka hammam wayii akka bal'atu irreen kun hammam takka akka guddatu bakka nama bareeda dhiira bareedaati jettuudha. Qonjoodha kanati jettu jechaadha. Sana booddee waaw suuraa kana eenyurra kaattee jedheen jennaan kan kootii naan jedhe amma iddoo kana sirriina hordoftu jedhe waaw kan keetii jedheen eeyyee kan koo dhaara maaliif qalladdaa jedheen uqsum billaahi la'aziim naan jedhe dhaggeeffadhaa gaayis. Ati amantii kamiyyuu hordofi muslima ta'ii kaan ta'ii kiristaana ta'ii gaafa amantii keetiin kakatti wanni amantii keetii oli waan hin jirreef hin amanta. Uqsum billaahi la'aziim eeganaan jedhe inni qonjoo akkanaatiin miree baay'ee bareeda mucichi waan ta'e. Suuraarra kan jiru daratu ninja milli balaachu. Baay'ee sifaatiin darati isaa hammam takka eessaa akka inni ga'u kun irreen isaa kun ammootiyyuu oh my gosh. Baay'ee bareeda namaati. Sana booddee si'i ana uqsum billaahi la'aziim naan jedhee mire eega uqsum billaahi la'aziim naan jedhe ana waan uqsum billaahi la'aziimii oli amanu waan hin qabneef iyyuu amane it's good omaama jedheen amma 100 keessaa meeqa kennitaa naan jedheef suuraa kiyya kana har'a sitti himu guyyaa kan biraa sitti himaa jedheen waree ittiin ho'isuuf jecha amma guyyaa lammaffaallee deebi meeqa kennita 100 keessaa fotoo kanaaf naan jedhe indagana kana jechuun parsantii meeqa 100 miti 10 keessaa miliyoona kenna gatii bareedaa ta'eef jedheen maaliif miliyoona kenna gaafa jedhu parsantiidha malee ganzaba miti walumaa galatti in jedheeni waaw thank you omaama naan jedhe akkasi bireen kunne achi booddee animmoo koomentii deddeebisinaa barreessaa viidiyoo shorti viidiyoo waan gadi lakkisu viidiyoo liberaallee waan gadi lakkisu deddeebiseeti kan inni naaf barreessu jechaadha. Maal agalatuun maaliif guyyaa durii kan walii galle akka obboleetti keetti na ilaali akka obboleessa koottis ilaala waan waliin jenneef iyyuu normaal na homaayyuu wanni natti fakkaatu tokko hin jiru. Lakkaa waan wayii akka na sobame keessi koo na beeka. Maal akka inni na sobe hin beeku keessa koo akkas waan wayii na sobameeru natti dhagahama keessa kootti. San booddee ani jedhe biyya keenya keessatti bakka iswiimii yoo deemu yookiin daakkii bishaanii deemu zeegaan biraa shamarran zeegaa biraa kan daawwifomaama dhufanii na wajjin yeroo baay'ee suuraa ka'u. Fotoon wajjin ka'e naan jedhu viidiyoo na wajjin ka'e naan jedhu naan jedhe sababbii maaliif daratiin koo waan baay'ee bareeduuf irreen koo waan baay'ee bareeduuf jecha dubartiin zeegaa biroo daawwiidhaaf dhuftee bakka iswiimii sanaa yookiin bakka daakkii sanaa kan dhuftu yoo taate ana wajjin fotoo sun kan hin ka'in deemtu hin jiru bareeduma koorra naan jedhe. Maybe ta'uu danda'a ammallee ima dhugoomsaa jira waan inni haasa'u kan hundayyuu kana isa dhugoomsu na taasise maali? Kana dura gaafa fotoon kan eenyuti an jedhuun uqsum billaahi la'aziim kiyya naan jedhee miire sanaaf nan dhugoomsa. Yaa ta'uu danda'a maaliif namni tokko aqwaamii bareeda yoo qabaate jedhe namni wajjin fotoo ka'uun jaallata. Nu biras waan akkasii jira namoonni akkasii jiru. Yaa ta'u gaariidha jedheetumaa nan cal'ise xaraxxarutti hin deemne.
Amma akkasumatti haasaa dhaqnee gaaf kaanii maal akka jedhe beektaa? Anumaatiyyuu ana waa'ee biraa keessa hin jiru walumaa galatti jechuudha. Ana waa'ee biroo waa'ee jaalalaa minaamin waan akkasii keessa hin jiru. Annaasaa zinsiiseera akka obboleessa kootti fudhadheen jira. Akka obboleessa kootti fudhadheen jira. Maaliif wal hin garree kana yoo jedhu karaa miiseenjaraatiin osoo wal dubbisnee koomentii deebisee fi sana booddee in sodaatayyuu guyyaa meeqa bulee karaa miiseenjaraatiin nan dubbisee silkii keenya waliin jijjiirree waasaappiinis wajjin haasofna miiseenjaraanis wajjin haasofna jechuudha. Ana garuu waan tokko ta'e tokko keessa koo jira waan sobe tokko sobullee ani waa'ee biraatii waan isa ilaalaa hin jirreef yookiin jaalala biraa waan hin qabneef jaalala obboleessa akka obboleetti malee waan biraa waan hin qabneef nan qoccaane baay'ee. Akkasuma ta'aa deemne sana booddee wanti inni natti odeessaa ture kun hundinuyyuu soba ta'uuf deema jechuudha. Haadhaan qabuun dhugaa, obbolaan qabuun dhugaa, tamaarii ta'uun isaa dhugaadha. Waa'een footoo sanii guutumaan guutuu soba ta'uuf deemaara. Amma footoo isaa buuseeraan porofaayilii yuutuubii isaarraa jechuudha. Footoo isaa buusee porofaayilicha isaa buusee silkii koo keessa jiraayyuu suuraa naaf ergii jedheen suuraa naaf ergii gaafa jedhu suurichuma sana natti deebisa jechuudha. Suuricha koo kana silkii koo keessaa hin qaba. Isa kan biraa na argisiin jedhe. Silkii kana keessaa hin qabuuti. Abbaa koo wajjin jira naan jedhe guyyaa hundayyuu. Indagana ammallee dawwale suuraa na erguun sitti tola. Abbaa koo wajjin makkaadhaayyuu inni dhalataa makkaati. Riyaad jirra. Madiinatul Munawwaraa jirra. Achi deemneerra. Hoteela keessa jirra. Kaameraatu jira. Maalitu jira. Minaamin naan jedhe. Anammas nama akkamii akka ta'e isa beekuudhaaf malee inni fuula koo na beekaayyuu guyyaadhaan waan viidiyoo irratti na arguuf ani waan biraa ayyaanni hanga ammaatti waan inni takkayyuu sammuu koo keessa hin jiru waa'ee obbolaa irra darbe jechuudha. Inumaayyuu akka wajjin haasayaa turreetti obboleessa obboleetti gaafa jedhamu wajjin dhalachuu bichaa miti ati obboleetti haakiraa obboleessa haakiraa waan na jedhamu tokko jira rabbiif jecha jechuudha. Hin dhufa Itoophiyaa naannawaa amma Januwaarii keessa jirrayyuu. Har'ii 31 natti fakkaata. Ji'a jaaffaa akkaabaabii nan dhufa Itoophiyaa naan jedhee rakkoo hin jiru kottu si taqabbala uumaa rakkoo hin jiru hin jedheeni dhufuu barbaada. Waan dura na sobe kana baasee natti himuu sodaati laali. Natti himuun barbaada waan na sobeeru kana immoo dhuma isaarra baasee natti himuu sodaateera. Na ergi jedheen dirqisiisa footoo gaafa kaanii footoo qallaa tokko naaf ergi. Namichi daratiin isaa bal'aa kan gaaf durii arge sanaa fi footoon irra inni naaf ergu adda adda. Mucaa qallaa ta'e wayii qaxanne haalee liji. Rifeensa isaa bichaatu akkas gadi kan irra dhangala'ee beeksisa malee fuulli isaa kan hin mul'anne morma isaa akkas gadi buusee naaf ergee amma isa kanallee aan irra hin kaa'anne. Maybe kana dura hanga ispoortii calqabe waggaa 8 naan jedhee tureera jechuudha. Maybe kana yeroo xinnaa wayii ta'uu danda'a yeroo qaamni isaa akkasittiin ijaaramin ta'uu danda'a. Indaganaallee maaliif mataa gabbuustee jedheen gaafanne gaddarra waan jiruuf jedhee jechuudha. Maaliif haati isaa waan boqatteertuu fi gaddarra waan jiruuf hacuucuun natti hin tolle. Guyyaa sanas dabarsine akkasumatti kana kan yeroo xiqqaa ta'uu danda'a. Maaliif fuula isaa arguutti hin jiru? Ani fuulli isaa natti mul'atu rifeensi isaatii fi qaama isaatii gad qofaatu natti mul'ata. Ammas guyyaa kan biraallee mee suuraa kan biroo dabalee naaf ergeedhe. Suuraa kan biroo dabalee naaf ergee yoo jedhuun inni iyyuu dheeraadha. Dheerinni isaa meeqa? Meetiraa fi 86 jechuudha. Kun jechuun dheeraadha bakka dhiira dheeraa jedhama. Inni iyyuu dheeraadha. Laal namichoo asii dheerinnaa miti kanchiin beektan miti kanchiin qixaa ta'e tokko na erge laal namicha guddaa tokko jechuudha. Akkasuma qaamni isaa akkasuma jira lakkaa inni waan gaaf durii nama ispoortii hojjetu narra erge sanaaf jecha waan dharaan kakateef jecha saalfatee nama ispoortii danda'u qaamni isaa ijaaramaa ta'e wayii barbaadee narra ergaara. Narratti ergee maaliif suuraa abbaa biroo narratti ergita kunis miti. Anammallee isa beekee osoo hin taane suura magaaf calqabaa inni narra erge san xiyyeeffadhe waan deemeef jechuudha. Malee ani isaa amma diimaa gurraachaa beekan jiru kanan beeku sagalee isaa qofa beeka tekstii isaa qofa beeka jechuudha. Amma sana booddee suuricha na erge akka isan taane argina dhiifama Zuleekaa dhiifama naa godhi dogoggoraan sirra ergeera akka goddanyaa kiyyaatiin naan jedhesh yaa ta'u egaa dogoggoraan ergite rakkoon qabu. Mee borullee yoo taate suuraa ka'iitiin naaf ergime fuula kee ilaal. Viidiyoon yoo si bilbila jedhu fuula isaa ilaaluudhaaf eeyyamamaa miti.
baay'ee hacuucuun barbaanne maaliifiyyuu ani dhimma biraatiif hin barbaadu nama tokkoon gaafa wal barte nama kana nama akkamiitiin wal barte diimaadhaa gurraacha gabaabaa dheeraa qalla bifa nama sana adda yoo baafatte tola amma nama birootti waa'ee isaa deebisee booddanyaa tiyya takkatti himuufiyyuu nama akkanaatiin wal baradhe nama baay'ee nama gaddisiisu nama asaazansiisu garaana nyaate laphee qonna cabse kana jedhee haaluma obbolummaatiin iyyuu himuu yoo barbaadeyyuu bifa isaa beekuun na barbaachisa. Nama bifa isaan beekne beeke jedhameetiin hin yaadamu jechuudha. Kanaaf mee yoo si mijate borullee yoo ta'eetiin hin jedhe suuraa kee ka'iitiin naaf ergi jedhaan. Ishi sifan erga anumaan hin jedha. Kaza ani waa wayii amma keessi koo maan na xaraaxaree akka sobni ta'e wayii keessa jiru. Amma sa'aatii kana keessatti nu akka obbolaa anatu obbolaa akka obbolaa asuufna jedhee malee inni jaalala keessa seeneera. Walumaa galatti natti meerallee jechuudha. Natti meerallee lakki isin fayyadu ati amma tamaariidha. Haadha sin qabdu obbolaa sin qabdu abbaan keessi qofa ijaafoo waan uflaaleetiin hin jedhu barattee cimtee yuunivarsiitii kana eebbifamtee baatee bakka gaarii teessoo gaarii irra teetti abbaa kee gammachiisuu qabda. Abbaan keessi malee nama biroon qabu jedhee akka obboleettiittan gorsa malee ani waan biraa yaadutti hin jiru ammas jennaan jechuudha. Sana booddee waan na sobeeru kana natti himuu sodaate narraa fagaachuus sodaate guyyaa guyyaan yeroo meeqa dawwalaa oolu sagalee kuusuu hin dhageenye noo tun ammoo oduu obbolummaan fakkaattu yaani sitti naqqa'ee deebi'ellee natti mee jirallee innillee adda baasee waan jiru natti meera. Sana booddee maal ta'e beektanii an akka waan na sobame tokko jiru beekee bilbila kaasuu dide guyyaa tokko akka kaleessaa jalqabee akka hadhaa sagalee kiyya dhageessisee turre bilbilaanis hin dhageessisne sagalee hin ergu maal zilee kaa sagalee kee naan jedhe na kadhachaan ture maaloo naan jechaa ture an sagalee koo hin dhageessisne kazaa lakkaa itti dhagaame hin boo'e yeroo boo'utti viidiyoo kaasee akka imimmaan isaa akkatti irra jigunnaaf erge inni lakkaa miidhamuu isaa sagalee koo dhaga'uu dhabuu isaatti itti dhagaamee dhukkubsateeti malee keessi isaa dhukkubsateeti malee viidiyicha kana ka waraabeetiin na ergaa jiru wantoota na sobaa ture madadaa san hunda isaa dagateera sa'aatii sana. Onarratti ergu pirees godhee oolaani maal taate bilbila narraa kaasuu ati diddeenaan booyaa jira naan jedhe. Okay miti kan inni godheeru jechuudha. Jira. Viidiyoo wayii ergitee taayimariin jechuudha. Viidiyoo haa ta'u footoo haa ta'u namni yeroo tokko qofa tuqee san booddee yeroo lammaffaa deebitee ilaaluu hin dandeessu. Badu sana waan na jedhamu waan hin beeku. Taayimarii dhamoo maal jedhama hin beeku wallahi. Yeroo tokko qofa ni ilaalta hin bada bakka. Akkas godheen irratti hin ergee suurichaan gaafa durii argaa turee fi inni dugdaaf gara baay'ee adiidha. Kana tsiimii kana akkana qabaa. Yaa ho'aanii fi haala jireenyaatiin itti yaa'uu danda'a garuu ni mucaatinnaadha. Sana booddee suuraa maalati kan kana dura natti ergaa turte suuraan ka'e nuti qofa. Ani akkoo karaa sitti muun dhabee akkam akka godhee si amansiisu dhabee gaaf durii akka ati na dhiyaattuuf jedhee suuraa bareedaa sana fuudhee tan sitti ergee achi booddee immoo waan jiru si hubachiisu nan sodaadhe adeemsa keessa si hubachisiisa yookiin immoo yeroo Itoophiyaa dhufuu barbaaduyyuu ji'a tokko hanqisee sitti immoo barbaadayyuu naaniin jedhee si sobeen jira dhiifama naaf godhe ana na sobuu rakkoon qabu ilmi namaa hundinuu yoo nama muraasa taate malee inuma kijibu maalumaaf uqsuun billaahi laaziim jette eega akkas jetteetiin hin kakatte kana booddee kakattee dharasan natti kakatee dharaan jechuudha footoo isaa hin ta'in nama isaa hin ta'in ana jedhee natti kakateera jechuudha. Maaltu kakuu si barbaachisa kana booddee ani sin amanamuu sin dandee obbolummaan keenya illee nutti homaa yoo obboleetti akka obboleettiitti na laalte akka obboleessaatti na laalte wanni an sirraa fayyadamu jiru wanni ati narraa fayyadamtu jiru maybe ati bichanyaa waan taate kophaa kee waan taate an si jajjabeessuu danda'a malee wanni ati na fayyadu jiru obbolaas yoo taate ani ma'aatii qaba kana yoo sin jedhu akkasitti dhagaamu barbaade osoo hin taane hiriyootas yoo ta'e baay'een qaba jechuudha. Nan jedheeni dhiifama jedhee boo'ee na hin kadhate. Kanaaf suuraa abbaa biroo itti porofaayilii isaarra kaa'ee kan inni natti ergu suuraa abbaa biroo deebi'eetiniin nama sanan beektaa jedhee nama suuraa sana erge aniyyuu tasa karaa maalootiin argadhe naan jedhe karaa googiliitiin argadhe suuraa akka bareedu argee jennaanii osoo anis ispoortii akkanatti hojjedhe qaamni koo akkanuma bareedee jedheeti kanan gadi buufadhee naan jedhe.
malee anaa miti dhiifa manaaf godhi achiin boyaa seen bayanaan hin jedhe gaayis waan akkanaa dirasiitu jira jechuudha. Laal dhiironni jechaadha footoo abbaa biraa fuutanii namatti ergitan intala sobuuf yaaltan dhaabaachin nurra kun zeegaa birooti lammii birooti haa taru haa badu rakkoon qabu garuu barnoota naaf kenneera waan ofii kootii irraa baradhe sanirraa isinitti illee himee isinillee akka qooddamtan akka isinillee narraa barattan barbaadeeti. Dabalataan mootiyyuu wanni inni namiidheen hin jiru maaliifiyyuu ani calqabumarraa qabe hanga ammaatti illee obbola isaa obboleettiidha malee kanan jedheen jiru waa'ee biraa aan waan wajjin haasa'e tokkollee hin jiru jechuudha. Yaadu zeegaa biraa wajjin lammii biraa wajjin yaadu osoo Itoophiyaan jiru osoo ilmi Oromoo jiru iyyuu zeegaa biroo minnoo abbaatii maaltu biddatti na gubeyana. Kana yaannee waan akkasii tura. Inni kan biraamoo namoonni kan akkana sirratti isa yoo jiraate footoo abbaa biroo fuudhaniitiin waan diraamaan akkanaa dhufee jiruuf viidiyoo hunda waliqatti godhe. Laal uummata viidiyoo masoodaaf laal. Surree keessatti du'e gaggabee bishaan ta'u jira isiniin jedhna gaayis. Viidiyoo kaameraa sodaa isaanii minnoo kaameraan sima agarsiisa malee mastaawotii filafiitii yoo dhaabatte footoo makee deebisee agarsiisa. Wanni addaan jiru waan badaa wati dalagi badaa waan gaarii wati dalagi gaariidha. Waan akkasitti dhiyeessanii kijibni hoo kana bira waan hin jirre dharaan kakachuu maal jechuu footoo abbaa biroo ani dhugaa rabbiin lamuu deebi'ee gara tekistiitiin osoo bilookiin godhin dura manna kadhate abbaan kun nan dhiisu maaliifiyyoo an suura maatina ergite san maqaa isaa guutuu waan beeku waan gaakaa kayyuu waan beekuufiyyuu indagana immoo yeroo baay'ee piroofaayilii abbaa isaa godhataayyuu karaa waasaappiitiin dhuguma rabbi ani footoo abbaa keetii kan laxxafee indagana mootiyyuu maqaa kee guutuu wajjin laxxafee waan ati dalagde kana aalamni haa dhaga'u aalama addunyaan haa dhaga'u akka issi godhayyuu uumaama dheenna abbaan kun jalaa miidhama ani bichanyaa lijii akka ta'e sitti meetiin jira. Abbaa kootiif abbaan kun jalaa gudda'ama maaloo akkas hin godhini dhiisee dheenni na kadhateenna dhiisee bakka maaliif barnoota naaf kennee jira waan baay'ee irraa hubadheetiin jira waan hammanaattu na qunnamee gaayis jechuu barbaadeeti dhugaa rabbi kana durallee isin hima jedhee waanuma dadabbaree oduu dheeressuu kana natti tolu jee dhiisee kanarra isin hime wallaahi lazim uqsum billaahi lazim dhugaadha jechuun seenaa dhugaati seenaa turee miti qallee dheengadda yeroo dhiyoo kana keessa ji'a kana keessa waan ta'eedha waan na qunnamiidha akka duraanii inuma qalladdisii waanuma dhara fuutee fiddee haasoftiin jedhena ishi yoo waan isin barsiisu ta'e mootiyyuu nu barsiisa yoo isinillee fayyadu ta'e waan akkanaa deebistee lamuu nutti himinillee onaan jettanillee rakkoo hin qabu. Warroonni kaameraa sodaatan durraa dhaaba nuttiin kalaayina nuttiin dhiyaatin oduu laal oduun isaanii surree guuta oduun isaanii laal eeloo akkatti gurra qabatti yoo jettu surree guuta oduun jaraa jechuudha gaafa kootu viidiyoon sii dawwalaa jettu laal gaggabani bishaan ta'ani bishaan qorraallee itti naxxalee hin dhagayan jechuudha bakka aboo kaameraa hin sodaata taanaani namatti hin dhiyaatin bakka. Maali ka fuula kee akka intina akka hattu akka leebaa dhokfataa deemtu jechuudha. Leebaadha bakkaati kan fuula kee dhokfachaa deemtu. Waan oduuti addunyaa kana waan ijaaru haasaa jechuudha. Waan diiguuf waan ijaaru wanni oduu haasaa. Fuula dhokfachuu maaliif barbaachisa? Na akkasii nagaan oolaa isin jaalladha iddoo chiyyee.